Gaafi dhageeysanii eenyu maxxanfatuu qabna? Rabbi maxxanfatuu qabna? Rabbi amanuu qabna? Eegasii rasuula amanuu qabna? Irrachi suni amantii teenya, diin keenya, aadaa teenya, aadaa kiristaanaati, aadaa waaqeeffataati. Isaanis amanti qabani, nulleen amanti qabna, dachi wajji qabna, dhaloota wajji qabna, amantii wajji qabna. Dhageeysani laala, waan kiristaanni geebaree gabbaru deeggaruu ni qabna. Irraa qulqullooynu malee imaana ni qabna. Irraa qulqullooytani, wallaahi billaahi tallaahi irraa qulqullooyna ji. Wallaahi billaahi tallaahi irraahuu ballama rabbii ji. Mee harkee isaa haa jiraatu. Allahu akbar. Harka bareedaa kana rabbii biddarraa haa ta'u. Wanni rabbal aalamiinaan jannata uumeef likalimati laa ilaaha illa allah muhammadun rasuulullah. Dhageeysanii kalimatal walaa'i wal baraa'ii jedhaniin. Laa ilaaha illa allah jechuun ka geebaranii fi kan hin geebarre addaa qabaachu. Laa kheyra fi diinin laa walaa'a walaa baraa'a fiihi jedhan. Diiniin waan irraa qulqullaawan hin qabne, waan ammoo maxxanfatan hin qabne diiniin ta'uu jedhan. Gaafi dhageeysanii eenyu maxxanfatuu qabna? Rabbi maxxanfatuu qabna? Rabbi amanuu qabna? Eegasii rasuula amanuu qabna? Eegasii amantii dhugoomsuu qabna? Kana walaa'a goona, ni jaalanna, ni maxxanfanna. Jara sadeen kana jaalanna. Rabbii rasuul jaalanna, muumintoota jaalanna. Ammaas baraa'a jedhanii jira. Waan irraa qulqullaa'uun barbaachisu. Dhageeysanii namni eenyuun maxxanfadhaa eenyurraa hin qulqullaawaa hin beeyne amantiin isaa sirrii mi beeka. Dhageeysanii namni eenyuu kiyyaa eenyuu kiyyaa miti hin beeyne, eenyuun jaaladhaa eenyuun jibbaa hin beeyne, laa iimaana lahu walaa tawhiida lahu walaa diina lahu. Allahu akbar. Jara lamaan addaa beeyna. Kan jaalannu ni beeyna, ka maxxanfannu ni beeyna, ka irraa nafne ni beeyna. Rabbii rasuula eegasii muumintoota karraa qulqullooynu ni beeyna. Warra nun tahini warra bitaati irraa qulqullooyna. Keenyaa miti jenna, hin jaalannu jenna, ni jibbina. Akkasiini imaanni jabaata. Akkas ni qabna ammoo ni qabna. Natti isin kijibinaa laalaa dhageya. Dhuga walii himnaami. Ee jechuun dubbii cufuu beeka. Laala dhageeysanii amma waan takkaa jira. Higaaboo irricha jaaniin jiru. Irricha jaaniin jiru. Irrachi suni amantii teenya, diin keenya, aadaa teenya, aadaa kiristaanaati, aadaa waaqeeffataati. Isaanis amanti qabani, nulleen amanti qabna, dachi wajji qabna, dhaloota wajji qabna, amantii wajji qabna. Qajeellotti hin qabnuu tolchaa. Irricha wajji qabna. Irrichi aadaa eenyuuti? Aadaa kiristaanaati, aadaa waaqeeffataati, amantii isaaniiti. Islaamaaf ni taha. Yoo islaamni niin godhe jee amantii irraa baha. Kana beeytanii akkasuma ammaas waan qoran takka ta ummanni geebaree gabbaru takka yoonii fi. Deeggaruu ni qabna. Jala deemuu ni qabna. Wajji jaalachuu ni qabna. Walaa fi baraa addaa haa barru yaa akhi. Dhageeysanii. Ani dubbiin narraa murti. Dhagaya. Kabiirumaan naa daranii gaa. Maal teessanii maal haasoytan ogguun dubbachuu jiru. Dhageeysanii. Laala. Waan kiristaanni geebaree gabbaru deeggaruu ni qabna. Irraa qulqullooynu malee imaana ni qabna. Irraa qulqullooytanii. Wallaahi billaahi tallaahi irraa qulqullooyna jii. Wallaahi billaahi tallaahi irraahuu ballama rabbii jii. Mee harkee isaa haa jiraatu. Allahu akbar. Harka bareedaa kana rabbii biddarraa haa ta'u. Milkii booruu gaaddisa duniyaa fi akhiraa.